Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan, arra ergaa takkaan isinii dabarsuu barbaada. Ergaanis Oromoon ugguma makmaaktu keettu namni qawwee dha'uu hin beeyne fitti dhawaa jedhan, namattiin dhawa jeetii fi fidha'ee fi dhajjeessa. Tokkootu ani waa'ee hadiisi ragaa tahuu irratti Qur'aana qofarraa, Qur'aana qofaan if ga'uun hin dandeemu. Qur'aanni nama hate harka muraa ja'a, hangatti muramuu qabu hadiisaa dubbataa hin jennaan, ni kijibdee, hadiisni kun killee hatee harki muramu ja'a jee hadiisa san qari'ee. Waan nama ajaa'ibsiisu waa lama balleeyse. Tokko, labzii hadiisaa balleeyse. Akka jee balleeyse viidiyoo isaa san dhageessanii jirtanii. "La'ana Allahu saariqa yasriqul beydata", hadiisni akkana jechuudha. Rabbiin ni abaare hattuu killee hattee, fatuqxa'u yaduu, harki isaa muramtuu. Sila hadiisni akkana jechuudha. Inni immoo akkitti qaree "la'ana Allahu saariqu" jee qare. Rabbiin ni abaare hattuu laal, "la'ana Allahu saariqu" jeeti qare. "La'ana Allahu", Rabbiin ni abaare, as-saariquu kana sifa Rabbii godheeti, Rabbiin sun kahatu jee qaree. Labzii "almacaanii taxta almabaanii" jaan, hiikkaan jecha jala jira, akkuma jechitti jaametti hiikama waan ta'eef namni kun qawwee fidhee namni naxwii beeku hundi itti kofle jechuudha. Kanaaf hadiisa kanarratti dogoggora isaa laman isinii hima. Tokko ka duraa, "la'ana Allahu saariqu" jechuun osoo maanaa beekee jee jechi kunuu nama kafarsiisa. Rabbiin hattuu jechuudha. Lammaffaan, hukumiin hadiisa kanaa Rabbiin ni abaaree hattuu killee hattuu jechuun, ka killee hatee harki muramu jechuun, killeen sun jaan ulamaan islaamaa beeydaa lolaatii jaan, ta lola keessatti uffatamtu, beeydat alhadiid jaanii, ta lola keessatti akka xiyyitiin naman dhooyne, akka xiyyi naman dhooyne sibiila uffatan saniini beeydat alhadiidiyyaa jaaniini. Hadiisni san baanaa jaaniin. Yookaan yoo killee innee fassarrees, killee gatiinsii qaaliidhaa, killee guchii baanaa jaaniin ulamaan akkana fassaran. Killee jecha harki namaa muramtu jechuun killee xiqqoo jecha. Yookaan hiikkaan hadiisaa killee hatee killeedhaan waan guddoo dibicha ga'ee dibicha hatee harkirraa muramuu jechuudha. Namni hanna diliis badiis xiqqoon jalqabeeti guddoo gayaa jechuudha. Kanaaf diluma xiqqootu guddoon nama geessaa jechuudha. Hangi harkitti namarraa muramu Nabi sallallahu alaihi wasallam rubu'a diinaaraa jee. Rubuuni diinaaraa fiddaadhatti waan giraama 9.8 gahu. Warqiidha yoo jenne takka 0.6 waan gahu jechuudha. Haga sirraa muraan eegalti malee xiqqaa kanarraa gadii tanarraan eegaltu jechuudha. Kana kanumaan hogguun isinii gabaabsu, hadiisa kanallee babal'isee silaa hedduun isinii fassaruu barbaada. Akkaataa itti namni nahwiin beeyne itti dogoggoruun isinii hima. Ayata Quraanaa "innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u", barka Rabbi sodaatu gabroottan isaa keessaa culamaa'iidha jechuu namni hin beeyne akkami qaraa beeytanii? "Innamaa yakhsha Allahu min ibaadihi ulamaa'a" jee qara. Hiikkaan isaa gaafas akkam ta'a? Bar Rabbiin ka sodaatu ulamaa'ii sodaataa jechuu ta'a hiikkaan isaa. Akkana namni qawwee hin beekne fidha'u jechuun jechuu. Ayata biraa ammas, "Inna Allaha bari'un minal mushrikiina wa rasuuluhu", Rabbiin mushriktoota irraa qulqulli, ergamaan isaallee mushriktoota irraa qulqulli jechuu san namni hin beekne akkami qaraa beeytanii? "Inna Allaha bari'un minal mushrikiina wa rasuulihi", Rabbiin mushrika irraa qulqulli, ergaa isaa irraas qulqullii, akkana jee qaraa jechuu. Kabiraa ammas ayata "wa izibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin", yeroo Ibraahim mokkore Rabbiin jechootaan, kanas namni hin beekne faayilaa fi mafuula wal jijjiiree "wa izibtalaa Ibraahiimu rabbahu" jee qara. "Wa izibtalaa Ibraahiimu rabbahu". Obboleeyyan, diin keessan namarraa fudhattan laalaa, namarraa barattan laalaa. Hadiisa san hukmii isaa waa hedduu lamaan irratti haasawanii, keessaa'uu namni killee hatuufuu tanuma gudduma sana hateetuu namni muramu yoo filannoodhaan, yeroo osoo filannoo qabuu hate malee, dirqamaan namni tokko lubbuun isaa bahuudhaaf lubbuun ibbaasa jee yoo waan namaa nyaatee, sababa saniin kasilaa waan san yoo nyaachuu baate lubbuun isaa baatu, sanilleen harkirraa muramu. Lammaffaa, ragaan itti masakkaru malee muramu, yookaan abbaan yoo ifiif irratti aqararee ragaa firra bee malee jechuudha. Kanas akkasi qabadhaa. Wanni inni isin jiru gabaabinaan, nama jaahila ma'anaa miti lafziin beeyne hukmii irraa fudhachuun dogoggoraa. Kanaafuu nama wallaalaan mokkoramee, fahamaadhaan mokkoramee, ifiin sheekh ta'uudhaan jechuudha. Nama ifiin sheekha ta'e osoo kitaaba irraa hin qara'in, osoo ulamaa irraa hin qara'in, yaada isaa akkanumatti nama dubbiseetuma labzuma arabaa hiikkaa beekuudhaaf jecha ka labziyuu gamatti jedhu hin beeyne, nama yaada dogoggoraa akkanaa uummata keessa babal'isu akkan dhageenyeen isiniin jaa. Waan kana sirritti jecha inni jee kana, la'ana Allahu saariqaa kana la'ana Allahu saariqu jee qara'uu isaa san namni nahwii beeku sirritti beeke jechuudha. Akka afaan isaatti la'ana Allahu saariqu yasriqul beeydaa jechuun Rabbiin Rabbii killee hatuu jeen jechuudha. Kanaaf nama labzii akkanaa jedhu mee akkamitti nama labzii hin beekne ma'anaa keessatti akkamitti jala deemtan? Yoo amantaa islaamaa kanarraa qabaatte, yoo amantaan islaamaa kun si dhugaa taate, sheekotii irraa baradhu, diin baradhu. Waan ifiin aqlii teetiin falsaftee ooftu kana dogoggora hallayya si naqaaf irraa eegii sin jenna. Arraaf asumattiin isinii gabaabsaa. Asalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.